can fly. Ya bishaneeti yaarraan tana qophii bashannana ispoortii takkaan qaba. Hangaan qophii san dhaqee deebi'uu laaqana bareedaa qalafee nama jiisu ka'onne dha nama godhu dafii arraan tana nuuf laaqaneessime. Hayyee taate obsi shaakiyya. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Akkasuma daawwattoota keenya ija qophii irraa qabannee dhiyaanne takka lama jennee eegaluuf deemnaa wajjin turtii gaarii obsaan akka nu dhaggeeffatan kabajaan isin hafe. Egaa qophii teenya akkuma itti fufetti jira. Ammaan tana asirratti kan isin dhiyeessinu obboleessa keenya pirezidaantii Koflaa kan ta'e obboleessa keenya Araarsoo miidiyaa Koflaa gubbaa kan dalagaa ture waggaa 7 arraan tana asin nu dhiyaatee jira. Obboleessa keenya asirratti isin hafeerra isa wajjin turtii gaarii isin jira. Akkam bultan kabajamtoota daawwattoota keenya. Media dhuunfaa kiyyaatti kaniin abbaa fadhee affeeree abbaa fadhee dhiisoo ana oduu isinii tokkicha baadiyyaati. Waraanni shiftaa hin jiree ja'amuun beekamu kan paartii rifeensa ja'amu keessa yeroo dheeraaf galaa ture kaleessa galgala waraana adda bilisummaa filaatiin booji'amuudhaan itti
gaafatamtuun mataa firisii dargaggoota aadde baataksiin qarshii lama nuuf gabaasteeti jirti. Godina Harargee Bahaa magaalaa Awwadaa keessatti jilli pirezidaantii bishaanii obbo Jirkaanaan durfamu ministeera haajaa alaa aadde Gaarigaa wajjin dindila ajaa'aa daawwatan. Walitti mufannaa qubaa fi sijaaraa jidduutti uumameen sijaaraan onnattee boombii aara ja'amtuun haleeluudhaan ummata afaan irraa ilkaan akka boqqolloo waaddiitti gubuudhaan Jeneraal Gamdanii fi aadde Rowaal Buzunas dubbataniiti jiru. Kaleessa kuulonni lama hasha wal harka qabuudhaan barraadaa haadha Jaafar cabsaniiti jiran. Haati Jaafar kafaltii barraadaa kanaa isaan lachuurraa marxoo takka hiitteeti jirti. Walitti bu'insa qarshii 100 fi qarshii 50 dutti qarshiin 100 itti balleessiteeti jirti. Haaluma kanaan komaander ajaa'ibaa obbo Laaskitaniira lamaatiin harka hudduu duubatti hidhaaneedhuudhaan mana hidhaa godina Harargee Bahaa baankii Oromiyaatti hidhaneeti jiru. Mootummaan Ableetii fi mootummaan Shunkurtaa dirree disqii jaamtu keessatti wal haleeluudhaan waraanni Shunkurtaa wareegameeti jira. Haaluma kanaan bishaan zeexa jaamuun dhiqamee kafana biddeena jaamuun maramuudhaan siree arrabaatiin ol fuudhamee qabrii garaa namaa jaamtu keessatti awwaalameeti jira. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun kan isinii dabraa jiru miidiyaa mataa kiyyaarraa kaniin abbaa fedhe feeree abbaa fedhe dhiisu oduu biyyaalaattiin dabraa. Saayinsichi beekamaan Charles Boon niwukileera Kooriyaa kaabaa caalu argateera. Niwukileerri kunis kan Kooriyaa caala jechuun dubbateeti jira. Niwukileerri kunis kan irraa hojjetaman asheeta boqqolloo fi oshongoree irraa akka tolfaman ni beeku. Haa ta'u malee niwukileerri maqaan isaa dhuufuu jaamu kun gaagaalee bubbuu xuuxuu jettu yoo dhuke funyaan namaarra miidhaa taasisa jechuun ogeeyyii yaalaa dubbataniiti jiru. Pirezidaantii Yuunaayitid Isteet Ameerika Doonaald Tiraamp niwukileera kana yoo oomishuu dhiisuu diddan qoqqophii xixiqqoo isinirra keenya jechuun labsa baasaniiti jiran. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu yeroo tanaa qabannee dhiyaanne tanumaa qophiilee hafan wajjin turtii gaarii. Obboleessa keenya miidiyaa qophilaa gubbaa waggaa torbaaf hojjechaa kan ture akka isin kofalchiisee fi akka isin gammachiise obboleessa keenya Araarsoo abdii guddaa irraa qabna. Miidiyaa Abdul Shawuu faana tura walumaan karaa qophii hafteetti waliin dabaraan sininjaa hangasiitu obboleessa keenya Araarsoo obboleessa keenya miidiyaa qophilaa gubbaa hojjechaa kan ture hamileedhaan karaa boosaa isaatti akka nuti sininjaa. Baga bashannana qophii bashannana maarshaalaatti ispoortii teekwaandootiin isin geessin jecha qophii tiyaatutti isin dabarsina qophii mudannoo addaa kan taate barataa maarshaal aartii obboleessa keenya Nuuree wajjin turtii gaariin isin jira. Qophii bashannanaa xiqqoo akkaan isin qabadhee dhiyaadhee qophiin kiyyaas takka mudachee ture tokko isin bashannansiisti waan jiru yaadeeti. Gaaf tokko baadiyyaadha abbaan ooyiruu tokko loonsaa fudhatee harree tokkoo fi dibichi tokko qaba gara maasaa yookiin ooyiruu isaa deema. Kana amma afaan kaateetiidha dalagaa isaa seenee amma utuma dalagu jiru Khadiir jennaan gabeeta namni Khadiir jaamu kuni baadiyyatti ni beekama. Nama uffata carqii tokko haatee ulee masaraata jinfuu qabdu jararraa sibiila qabdu kan beekanii ulee kana qabatee deema. Ni sodaata namni amalumaafu kun Khadiir ta'uu laayyee jee sodaata. Kanaa itti dhufe gabattichi dhufee dalagatu jira. Hayyee fayyaadee abbaa jennu. Amiin jee. Meeniin haraaree imaltuu dheertuudhaan deemaa dhufe maa muka lama sadii meen akka inni jeen beeta. Amma yeroo gaafatu kottu muka tokko lamaa miti afaan kaan dhumee dadhabde jee caayaa isaa ta'e. Kana jimaatti dhabsee afaan kaati seenee mee taarika qabaachuun oolu jeetti wajjumaan taa'ee afaan kaatu seene. Kana aboo ati nama khayrii ta'uun ooltu hayyee jeema odeeffachuu seenee wal odeeffachuu takkaa jira gaa aadaa durii keessaa wanii hawaasni keenya qabaachuu ture. Otoo wal odeeffatanuu ani jeenu umrii tanaan gara nama umrii waggaa 60 oliiti keessummichaa jaanimee Khadiir kana umrii tanaan
naannoo fagoo irraa hin dhufa hawaasa kee tajaajiluuf hin deemu jira waa hedduun beekee hin duuba maali wanni ati beektu hattaa nama dhukkubsatee nama ilmoon argatini walaa yookaan keessumaa ajala namaallee hin beekne ajala jechuun yeroo itti maalella kan guyyaa addunyaa kanarraa deemtu sanillee hin beekne subhanallah jedhu baaba taala amma tana hayyee tizuuni beektaa jechuudha hayya ka ilma namaa hundaan deemanii yaaboo haajaa kiyyaa akka mee naayim ana moshii dura daa jeeni beekte yeroo kana mee jimu gubbannaa dabale ta'anas diimaa jeeni amma wajjitaanii qamoo seenan taatanii dura ati hayyee jeeni harricha kanaan dura ni qabda muka harricha gurraacha hin qabdu jeeni beekte ka kanaan dura harricha gurraachuma biftatti bishoo kana daalachaa diimamanii jeeni harricha san hedduu takka miitee turte gaafa harricha kana kaamma qabdu kana gaafaati bit umuriin tu guyyaa kan duba si gabaabattee maali kam nataati teessiifiin hima mee jimaa fi dijeen jimaa itti cabsee waan akka bunaa shaayii waan jaamus gandanni hime amma itti fidan waan irraa nyaatu ni nyaate dhagee jeen amma siifiin hima harricha ati fidde kun harricha umrii tee gabaabutu si gabaabsee si dhufee jeema akkamitti gaafa harrichi keessa si achi jiru kun iyyuu ni beektanii meeqa halaakuu waan jaamu sannaa sagalee gaafa dhageessise atis duute subhaan amma richi iyyaan dee duute haya ni kute amma biraay amma richi gaa irraachi jira qoonqoo irraa kan iyyine jee dura ni guure dalaga seene amma dongoruu jira akkuma dongoruu harichuma sagaleen dhageessummaa iyyisiseen wooyyee dongoraa darbee achi badalagi jechiisa magaalaa du'a addunyaarraa deemee jira bee amma tanuma ciisu jiru namni afur ni gaanii dhufan alla gubbaan maal tijini gubbaa dhaabbatanii ilaalani ciisee jira alla du'ee jiri as qaban achi qaban waa takka waa kalaaman qabu hayyee ajalumaatti geeyanii mani fuudhan ni kaaniin kaan harricha isaatii durchisaa ishee karaa gandaa kaanii otoo deemu jiranii karaan lama ta'e tokko karaa magaa tokko kanatu gandi lamaa beeku awoo karaa maameenu jara keenya mee yoo isaan ganda kamii yoo meeyne gurbaa kana maatii isaa harkuu dandeenyanii isaan maa ibamee dhaabbachuu jiru isaan gubbaarraa maal jaan gaafaan addunyaarra jiru san karaan ganda keenyaa karaa mirgaa kanaa miti karaa bitaati yaa jara keenya akka jalada kiyya kabajanitti rabbi sidhaa kabaju asiin nama gaanii subhaana maatuma gubbaa haasawa jedhii lama darbini gurbaan fayya qaba illa aboo kayda harreeyanii garabat gamanumaan kabajamaa yookaan kadhatamaa isiniin jaa Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah, I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm